abbaan barbaade nam tokko kubbaa bira turus ta'e mateennan wallahi billahi tillahi yoonan si fide an dhiiraamiti waraabadhaa lafa taa'e tokko mana keessa tokko lammaffaa tokko yaa kana ijaartee natti gadhiiftee naa galee akkati mucaa kana ijaartee natti gadhiiftee naa galee reemnaa galee araab akkamitti nama haadha koo arrabsee ilma koo arrabse gasii gara gaatteetti ata kaaroo wajjin intiraatti tokkummaa an feetu hattuudha jedhi maal jedhe sin kabaja sin jaalladha maqaa kee irraan dubbadhu maqaa koo irraan dubbatii kana booddee yoo abbaan barbaade wallahi nama tokko dhufee mana keetti mate yoon deebii kenne tokkuma kabaja bar anama soraadhu bar tokkuma sisin soraadhu an abbaa bere soraadhu sin kabajan beetta fixee dhageesse fixee akkas jaalladhu beetta yoo abbaan barbaade dhufee mana tokkummaatti na himate yoonan deebii kenne mana kootti ta'e mana tokkummaatti an sareedha malee namaa miti tokkoon zinni ተናስተለን ቪዲዮ ጅራ ቪዲዮን ሲደዱፋ ምንም ችግር የለውም ረኮን እንጅሮ ጅርታቲ ባላ namni mubaarak nyaate jira moo hin jiru namni mubaarak nyaate suma dhufee sitti mataa jiru viidiyoodhaan isa jiru sana waa biraamiti suma dhufee sitti mataa jiru ammas immoo gurbaan tokko suma dhufee himatee sheerinti godhaa qoy inni furmaata argatee beeka giifti isa simbiraa isan harkarra qabeensiin jedhee bar isa markarra qabdeen naanii aan viidiyoo shamu jaatuna jala jira nama mubaarak nyaate isatti matee isanatti mate hundaa furmaata je walii galanii asii baan malkan inni walii galeen baan intara tokko qofa gurbaan la ma zabbuun jala jirti afaan amaaraa dubbatu san baas finfinnee jibuutee qabamte jechuudha la zabbuun akkoon informaatan finne barkoo mucaasii dhaakira sanan bohaartu zabbuun qabisi gonan bohaartisi mucatti si dheenga dhaakira irratti dhufte himatte sana viidiyoo baay'ee mucaasii musliimaa jechuun kan biraa kan dhagayeer keerra qabe kaminni kuno kanarra qabe nyaanne siin jedhaan jiru bar ho harkarra qabu miti yeroo nam tokko mubaarektu na nyaate akkas akkas yennaan mubaarektu imo kana laayimoon kiyya kun lakkoofsa Itoophiyaatiin asii dubbisee kiyyadhaa asiin na kaayi waan naa kaawwette mubaarekiinis dhageeffadhu tokko waan sitti maqoo himee nan taa'in sittaa sa'aati kabajamaa namaati waan taateef hojii wayin hojjetaa ture gaayis namni 570 ila waa tokkittiin siin qoy mee qoy giifti mee namni mubaarak musammaa isin nyaate ilaal namni mubaarak musammaa isin nyaate meerre eenyunni isinin galcha ana jedha namni biraa sobdeena nyaate warra gaan qabne sobdeena nyaate yoo ati naan jette sin bilooka ilaal nama mubaarak musammaa isin nyaate isin bilooke maallaqa isin dhowwate ragaa waliin ajjala yoo jiraattan lakkoofsa tokko barreessa isin galcha ragaa waliin sobdee jennaan sin bilooka irra deebiin sittim booda waliin aaleffan ila nama mubaarak musammaa isin nyaate naman isinirraa dubbachuu dide yoo jiraattan har'a carraan keessanii giiftiin sagalee isinii taate kananillee isin dhosse kananillee isinii dubbachuu dide kunooti bakkeenis kunoo fardis kunooti namni mubaarak musammaa isin nyaateen isinirraa dubbachuu dide yoo jiraattan kottaa bakkeen banaadha walqixa dubban abbaa fedheef jechuudha sobdeena nyaate yoo jette ragaan qabdu yoo taate simbilooka ilal amma leera deebiin isiniin jedhe sobdee mubaaraktu na nyaate yoo dhuftee naan jette ta'e bilookii si godha sobaan faayidaan qabu waan ta'eef tap screen guys tap screen hundi keessa tap screen kanaafi namni mubaarak musammaa isin nyaatee maallaqa isin dhowwate kottaa himadhaa irraa isinii fuunaa namaa ol miti yoonni isin bilookeera ta'e yoonni isin eenyu ta'e awwaamen irraa isinii fuudha akkuma nama kaaniitti yine irraa fuuna kottaa himadhaa obboleessoo esa gondori kottu gojjami kottu kotta barrin bana isin keessummeessu qophiidhaanis sini gale atillee waami giifti nama sa nyaate giifti waama atillee giifti nama ni nyaate waami okay by the way yeroo baay'ee viidiyoo sirriitti dalageen ture viidiyoon sirriitti dalage suni tokko maanne beektaa namoota baay'eetu mata argaa turtes immoo yeroo baay'ee jechuun namoota 3-4 ol viidiyoo hojjedheera waraabbadhee gadhiifadheen jira mubaaraktu na nyaate yeroo jedhamee dhufame rakkoo biraa keessummeessuuf waan booda kabaja namaa balleessu kabaja maatii balleessu raawwachuurra amma risiitii nan galcheetti anallee nan sossobini mucaalleen sossobini daa'imallee nun godhini maallaqa sii galchiitii risiitii natti ergi sana booda dubbannaa waan hafeef yoo hin dandeenye maallaqa irraa amma galchii risiitii ergina jala jirta fakkaata dhaggeeffachuu hin dandeessa sii galee irraa galchiif maallaqa oo hunda iddeetti galchuu hin dandeessu ta'e maallaqa irraa galchii sakaan beellama sii kennine
booda kennitaafi. Kanaaf amma maallaqa irraa galchii risiitii na ergi. Dhiisi maatii keetii kabaje godhi. Dubbadhu geefti. Yeroo baay'ee amamsa dhalaa fi mucaan zuuzuu namti suni akira irratti wantan irratti aaree viidiyoo irratti dalage summaan ni beektaa dhuftee sitti mattee mubaarikii nama biraan amanu garuu mubaarikii waan amanuuf inni kaan birrii 200 meeqaan fidataara amma mubaarikiin 320 waliif gallee birrii 150 galchee torbii lamattan sii fixaa naan jedhee ka'ee amma ji'a 8 fixee jira. Jennaan mubaarik dhufe gaa mubaarik yeroo hundee yeroo himatama bal jedha bakka yeroo dhufe hin kaffalu oo maaf akkanidha minnoo sun beekaa dhumarra wanta sun ta'e argitee mubaarikan si himachuu akkanatti bar mucaan si himachuu hin barbaanne dhaggeeffadhu mubaarikin si himachuu hin barbaanne si galee si himachuu hin barbaanne ture an sin jaalla sin kabaja jettee walii galanii deeman asitti fide maalan godhare giiftii ko nama hojii waliin naggooman akkamittan lola. Ati koo rakkoon qabdu yoone ሰውየውን ነገር አለ በቃ ሰው ይፈራል ለምን ይፈራል ምን ፈመስ መሆኑን ነው 1 ሚሊዮን ዋን ባተ ደማሩፊ እንሶዳተሙ ነማ ባየ ሶዳተ በር አመም ሰለፍ ተመረኒ አን ኩኖ ጊፍት ይላል ጊፍት አነመዩ ሲነን ጃለደን ሲነን ከበጅ ወነን ሲንጀዳ ጅሩ ነማ ሙባሪክ ኛቴ ኢላ ሙባሪክ ነጋደ ሲንጀዳን ጅሩ ብሪና ማበለሱ ደንዳን እምቤኮን አን ጉያ ተኮ ፕሮሞሽን ማለቀ ሙባሪክ ትከነዳ ጅሩ ጀደን ቤኩ ሪያኮ ተውስ ጉያ ተክቲ ሙባሪኪን ዱባይ ነቃ ጀደን ቤኩ ነሙ መፈደን ኩኖ ጆሌ ሜቀ ኬሳ ነቀጣ ረከዋን እንደላለተ ለኪ ነማን ቲሽን ከኑን ቀቡ ዴሚ ኛተ ሞፌቴ ደኖ ፍራቢያን hinjiran na jalana daga udandan jolle wa stapin na je kajiran anga yo na nama biratin dubban ujire nam ne nyugodan sigale ande mi nyata mi mubarak saiba ki yabar itti bigesu nandanda khalido tigesu nandanda abba fe tigesu nandanda garu nandid dake nyata mu malen garaki yan dufe nyata min sabab wanan dubbat de tirake nam ni mimmanin busina kan ni mimman busu wanan beguf dake kan ni min guyya to ko tawsi dubai na kete itti kenina ni mimman busu wanin ollefi akka ni sababa maqaa kiyyan naqee mimman buusun hin barbaadu maaliif ambirri tokko argadhu walirra nyaadhu nandi jechuudha mubaarik guyyaa tokko tokkummaan nama natti fideenaa kenneera jedhu an nama na gaafate asirra isinii fidan nama Dubaay naqa nama ofii jaallatti nama ofii filatte itti na kenni jennaan lakkeen sin kennu boon keen oolu nyaatamuun keen oolu an sin kennu hiriyoota keetti na kennennaan hin kennu kan mubaarikin na gaafatetu jira mirga keetiin jedhe mubaarikin an deema jennaan jira mucaadhumti ganda isaanii jechuudha. Ganda keenya tokko. Mubaarikkumaan an deemaafan jennaan mirga keetiin jedheen. An garuu itti gaafatamummaan fudhuun jedheen sagalee baneenis hin dhaggeeffachiisa. Itti gaafatamummaan qabuun. Deemis hin deeminis siin hin jedhuun jedheen. Maaliifanii booda gatii kaffaluun hin barbaadu waan ta'eef. Booda nama boo'u arguu hin barbaadu waan ta'eef. Himata irratti nama arguu waan hin barbaanneef. Mubaarikii yoo deemte mirga kee yoo dhiifte mirga kee hin jedheen. Siigalee. Kun kan inni lammaffaa ammallee ila carraarra sinii jedhaan jiran namni mubaarik isin nyaatee ragaa ofirkaa qabdan akaffalu wadhiisu kottaa kuno ragaa ofirkaa qabdan yookaan isin bilookee yookaan isin arrabsee yookaan biyyaan isinii fidee maallaqa seerkaa fuudhee isin dhowwatee yookaan wanna fedhee seerkaa fuudhee yoo mubaarik maallaqa isin dhowwate mee akka nama biraarraa addatti isinitti fidee yoo isaan walii galta taate akkamittan dubbadha re'an sitti fiduu qophiidha inuma dhufa namni maallaqa mubaarik musammaarraa qabdan kottaa anaa jedhu nan si galchaa yoo nan argaan jirre moodiitarrool galchaa yoo nan cubbuudha argaazimi jedhen beeku nama mubaarik musammaarraa ragaan qaba jedhe namni jiru yoo ta'e nama beektu ol galchi moodiitarri anirraa qabaa jedhu nan si galchaa zimmi jettee immoo barreessita taanaan ol galtee waa biraa himatta taanaan wallaahi simbilooka jechuudha. Sobdee waan irraan qabne itti nama biraa ol galtee itti himatta taanaan simbilooka mubaarik irraa namni qabdu anatirraa qabaa mubaarik musammaarraa biraanu galcha gaayis mubaarik irraa namni qabdu natu mubaarik irraa qabaa ola isin galcha ana hidhaaka irraan qabaanii kottula wallaahi ashokkaa hin sibilooka ashokkaa irragaan qabdu taanaan qilleensa irrattan si fuudha ol galchaa gaayis kunoo siifuu jimmaa mucaa siin faamilii kiyya mubaarik irraa qabdu ollatti hin galin irraan qabdu taanaan kaansal ofirraa godhi ollatti hin galin irraan qabdu taanaan nan haaraa irra jechuudha. Irraan qabdu taanaan miliqu tunan sin bilookin. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Jirta? Nagaa irraa qabdaati mubaarak irraa. Wallahi. Mubarak jasa digera berbeda sokona fi dia beri kabdi narka hu dia silkina jala hinkasu wallahi silkina jala kasu dia ada jasa digera kana kaman hattu ma kana jara jiru bar hattu jara jo mubarak hattu jara wallahi lazim Obsi hattu jara obsi ka gifti. Koi gifti. ani tini himachu tuntini dan tane to kuma gafa duti beri ko na de bisi jasa di sabarera de ngede gu ya to kiti ko fana jala kase risiti so hirkan ka basagalen sar narka jira beri kan ko bicha beri dibba kuma dibba to ko kuma sadde tama county na mabira na terge jenna na county to ya ratti galche beri chana fa de bisum barbadiam wa birati mi beri ko na nyate na do mi hattu ma kana jira Maal siin jedhe ragaa qabda miti ofirkaa risiitiin sun jira. risitin jira sagalen sajira risitin jira aywa Okay kanatti Kana bari barbaaddu ko, maal kana. jedhe. Koi gifti. Amma maal barbaaddaati? Fakkeenyaaf fedhiin kee maal? Fakkeenyaaf mata kee kana. Dhaggeeffadhu tokko ji'a sadi sabareera kanaan booda birrii kan koon barbaada waan ta'eef birrii kan koo naaf deebisu yoon siin jedhe ji'a sadi sabareera kanaan booda birrii kan koo 180 harkaa fuudhee qabdii silumaa birrii kuma 180 sana naa deebisuun barbaade malee mubaarik hamaadha maaloodhaan bitan birrii koo bichaan barbaade. Waliigalteen keessan akkam? Okay waliigalteen keessan ammamitti ture? Waliigalteen keessan ammamitti ture jechuun akkamitti waliigaltan? waliigaltee walii galuu hammamitti Hidhumsa irratti. kanaan hin jiru an siifan fida takka tuu hin fida siifan fida jedheennaan kunoo sagaleen isaa hundi isaayyuu na bira jira achi nachumaan achukaayee asittiin sitti kennaayyuu sitti kennaa asumatti dhuftee harkaa fuutaa jennaan eemanumatti dhufee sirkaa fuudhee deeka'ee kazaa manatti dhufee hin fuunee wantichi wanta ta'e salgii wayii jira ture Dubaayin kana keessa achiin akkaawuntii Itoophiyaa natti ergenna akkaawuntii Itoophiyaa irratti galchee risiitiin isaa kunoon harka jira sagaleen isaa harka jira birrii koo bichaa naa deebisiisi namni biraatiin hin fidadhaa dhajiya sadi fayyaasa bareera kaalas. Deebii eegasii deebisee hagam ga'eera jechuun deebii karaa waatsaappii sii deebisee hagam ga'eera. Deebii karaa waatsaappii wankuma yuunaan deebiif nyaanneen geddan waan tini guuttadhee daarektii guuttadhee akkan guuttadhuun qabu amma na xalabaan jira rakkadhee ijoolleen kaardiinaa erganii jennaan itti dawwalee jennaan na jalaa kaasuu didee ofumaa isaatiin immoo naa deebisee bahuu didee kan nama birrii siyaatee ragaa maali marsii maali deebisaa bari haate kaate Gifti obsi akkuma nama sakaanitti hubannee kaane gaafanna ka waan obsi kaati. Obsi kaati gifti bakka obsi. Hayyaa fi mubaarik irratti qabdaa itti miti annan gaafadha rakkoon tokko hin jiru. Yoon hin kennu akkuma sana nama kaan hin kennuu jedhennee walii galla rakkoon hin jiru. Garuuti namaa himatu beekaan callimne nama sakaa irraa wanta adda godhu hin jiru. Mubaarikiin amma dawwallee gaafa finne itti walii galu amma rakkoon. Amansiifatee deemanne siigalee akka ammaa kana miti jechuudha. Innaanuu finne amansiifatee deema waan inni amansiifatee deemu immoo nuti waan goonu hin qabnu. Nama amansiifachuu dandeenya asinuma kun hojii dha bara. Siigalee amansiifatu malee amansiifachuu dandeenya. Yoo hin kennu narraa wanti si galuu qabu birricha bichaa naaf deebisuun kana caalaa gataan jiru karaa nama biraatiin nan jammarsiisaa piroososii waan ta'eef ani birricha deebisa malee mubaarik sana jedhaan jiru amma birrii koo bichaa akkanaa deebisiisu isaan maallee silkii ijoollee harkaa fudhee lakkoofsa biraatiin dawwalee jennaan gara gizee afurii mooshanii warabbal kaaba isaan maa kana na jalaa kaasuu dhiisee bakka birrii koo qofan barbaada kanaaf inni si bira dhufee harkaa naa fuudhe. Eshi yaadaan tokko yaada dabalataa wayi. Okay. Yaada bareedaadha. Namni biraas. Okay. Gifti ati harka qarra qabdaa mubaarikii waliin akkas jettee harka irra qabee gaafachuu dhiisuun koo ittiin gaafatamanii waan gaafaa yoo hin kennu akkuma nama kaanitti hin kennu jedhan garuu isarraa immoo adda baafanna quba qabaadha. Isarraa adda baafachuun dirqama waan ta'eef. Okay. Namni biraa eenyutu irraa qaba? Namni biraa eenyutu irraa qaba? Namni biraa argaddaa namni biraa. Risiitii qabaan Namni biraa argaddaa lakkoofsa qobareeffame. Nama biraa. Ergaddaa namni tokko sodaatina ergaddaa. Soono soo ayi. Risiitiin argime keessa deebii. Risiitiin argi keessa deebii. Dab. Miisaji gadda risiitiin. Siin erga shirisi. Risiitiin argime. Sifu. Okay. Yaa mu ana risiitiin argi yaa. Okay, warkaan taap screen godha. Eeshi nama biraa mee warra irraa qabdan hoyyee mubaarik irraa. Warra biraa nama mubaarik irraa qabdan mee namni mubaarik irraa na dhowwateeraa jettan. Maallaqa koo fuudhee na dhowwatee na dhokee fuudheen bakka naganeera namni jedhu jira namni biraa.
Jira namni bira ragaa kan qabu jechuudha. Limmeetti irraan qaba naasaa miti. Ragaa kan qabu dan. Tinqaanii kuma 800 qaba. Kuma 800 atu hin horanne eega biyyaa baate soba dhiisi ka soba dhiisa. Inni dabalataa immoo ijoolleen tokko tokko isin argeera warrumti Dubaay. Fidaa hime nama Mubaarak nyaatee ragaan isa hirka jiru fidaa. Warra ragaan isa hirka jiru fidaa hime ragaa waliin fidaa hin jedhee bara. Fidaa maal inni yoo ni birrii namaa nyaate nyaadhu kan kee halaala jenna seetamu nyaannaan halaala jenna seetamu yaaki. Kan biraa eenyutu jira? Kan biraa eenyutu jira? Tapta gola gase intini saka be jiro manni muna ol galchi Al tokko callis al tokko ala kaleessas borjette harras borjette gaafa bor dhufes borjedhaa jirta akkamiin wala manne waliin deemnare rakkina kee amantummaa kee eeggachuu fi har'a ji'a meeqa borutu wettoo wana geesse ji'a meeqa guutu jechuudha si galee bor jette jechuudha kun immoo waan badaa dhufuu deema jechuudha borii keessi eegaa jirra akkamittan amanee bor waasinnaasii ta'ee bor itti fudhee galareen amantummaa keessa kamiinanii bor itti fudhee galan. Okay, eeshi nama si maano visa si baaseera moo yoo bitti kennuun keessiifu ati silaan kee. Okay, ji'a sadi geeran sin jedhe ji'a sadi geera namni ji'a sadi sabaraa erganaa booddee kan eeguma hojjeta jalqaba irratti itti kennite ati. Eegan hattuu saaxiluu eegan irratti itti kennite ati. Odeen gaddan sin jedhe eeyyee. Sinuma hin balleessiti ati nama Dubaayitti birrii Dubaayumaan nama hin geessinaa labsaa jira bara. Namni biraa gifti nama biraa fidayee san harka qabe isa kan biraa fidime. Risiitii ergi ati keessa deebii. Ati risiitiin argi keessa deebii. Ishee. Risiitiin argi. Maalan raggatama booyaa keeni nama qadhoose wayinan godhina nama biraa fa'innaa aarte giftii qofa miti giftii illee nu argattu ana footu si jedhee amma fete nurraa caffari dhugaa arginaan likki nu galchi. Likki nu galchi dhugaan jiraanna likki nu galchi. Namni biraa kun argataattis kina buttiisi jettu kana fa'aa galchi namni Mubaarak sin nyaata jiru. Guyyaan kassaati. Buttiin kan ishee dhimma biraati namichi nan beeka kan ishee dhimma biraati Mubaarak osoo hin taane narraa kaasuu dee namichi birrii irraa galcheera garuu birrii biratti hafetu jira birrii xiqqoo galchee namichi narraa kaasuu didee daa'ima isaan gallakkisa ammas sookir. Giftiin guyyaa sirra ooltee rakkoon qabu. Likki nu agalchitu dhugaan jiraannaan likki agallu hin jedhee bara. Namni Mubaarak sin nyaate lakkoofsuu dadha'a. Waan akka jedhu waliin lolle arrabsaatti bitire. Rakkoon hin jiru yoon ta'e silikkiin itti mamale maa soda. Isa fuudha Mubaaraki. Lama itti daboleera ragaan jira. Innumta dhufu qoy lijuu raasuu himta. Ishee itti godheera. Kan biraa waan sigaa. Waa'ee fuudha samaa si galche giftii ko. Ajjala jira malke afuudhu wallahi dhugaadhuma sitti me waa'ee fuudha 50 afuudhu haa gabaanyim abbaan koo warra 12 qabu ijoollee 57 qabu kiyya wallahi maftino maftiisaati waa'ee warra naasomne waa'ee warra intalattiisi mana hidhaa jirtu sana irratti aaree naasee malee waa'ee warra wanti nagalchu hin jiru waa'ee warra warra ilaalaatti heerumaa jira miti maal goon afuudhu amma fedhe afuudhu waa'ee warra ilaal waa'ee warra sin jettan sana an quban qabu nalleen galchuu nalleen ilaallatu. Nalleen ilaalatu ilaani nu dhufeera kuno amaanaadha moo akka waan jenneen seeraan gaafa harka irra qabaate ta'e miti anatti itti dubbataa ati miyuutii godhan akka waliin lolleef jechuudha walitti nu raggataa jirta miti akka ittiin dubban ol galchaa mootii tarrii akka ittiin dubban ani waasitti mee deemuun nu fe'an tokkummaa ta'an jiruuti ani yoo namni dhibbi tokko dhufeesi himate ta'an jiru maaliif beektaa kabajarraa dabdee tokkummaa ani gaafan dubbadhu tokkummaa Kutti namatti malee as qabii achi na qabii akka hin beekne beekta. Abbaan barbaade nam tokkummaa biratti dhuftee na himattee naan. Wallaahi billaahi tillaahi yoonan si fide an dhiiraa miti waraabbadhaa lafa kaa'e. Tokkummaa na jedhan tokko. Lammaffaan tokkummaa. Yaa kana ijaartee natti gadhiiftee naa galee. Akkati mucaa kana ijaartee natti gadhiiftee naa galee reem naa galee haraam. Akkamitti nama haadha koo arrabsee ilma koo arrabsee gasti gara gaatteetti atakaaroo wajjin hin tiraatti. Tokkummaa. Anha feetu hattuudha jedhi maal jedhe sin kabaja sin jaalladha maqaa kee irraan dubbadhu maqaa koo irraan dubbatii kana booddee
Yo abbaan barbaade wallahi nama tokko dhufee mana keetti mate yoo deebii kenne tokkuma kabaja bar anama soraadhu bar tokkuma sisin soraadhu abbaa bere soraadhu sin kabajan beetta fixee ageesse fixee kan si jaalladhu beetta yoo abbaan barbaade dhufee mana tokkummaatti na himate yoo nan deebii kenne mana kootti ta'e mana tokkummaatti an sareedha malee namaa miti gaafa natti kennu naa malee natti kenne beekamtii yoo ta'e abbaa bere jaalan beekama Kotu mana kotu na gafat tokko mali beta tokko ma batam qirralenya da wajin kedda gasti kanti dullat kali buya na rabsitu gasti rakate abakara mu mani hada na rabsin hada na rabsin nafit aye nafit enderusin abban barbade tokko mamma sana birin debisin nafit wani ba da rabo dona gamno miti na ala tamale boy ga ishi rakonga agefatu abban barbade yolu fi hatuma dan nay mate tokke atu da jeri darsi Asih ya bejila, enu buat nawamin. No, wan siti mada. Dulu dia bawa bawa jadi kuya dem te video te tena Arab situ tuar gitu. Mubarak mainan dages. Mubarak mainan dages. Mubarak mainan dages. Mainan amana dagefat galatum. Anafsi waliti tokkumma mubarak rakaba. Harka raqaba maallaqa namaa fuudhe jennaan laayivii koo banadheen namni mubaarikirraa maallaqa qabdan yoo ragaa qabaattan yoo maallaqni keessan irra jiraate yoo ragaa qabaattan yoo inni isin dhowwateera ta'e yoo inni isin bilookeera ta'e naa gaafadhu jennaan yoon zimmi jedhe ittan gaafatamaa kottaan madhaan jedheen giiftiin immoo innati mubaarikirraa harka qabdanaan jette gaaffiidha hordoftoonni jira bar dhagaa jiru bar inni mubaarikirraa harka qabdanaan jette meefidi nama ragaadhaan mubaarikirraa maallaqa qabu ragaadhaan gaafataan jira bar ragaan nama mubaarikirraa maallaqa qaba na dhowwate na bilooke jedhe fidi akkana naan jette miti argaan ture guyyaa mana eenyutti farajiin faantu farajol galchee gaayyaa sakansaa sansi gaafate kan kooyyoo akkana na goote naan jedhe jennaani namni ragaa mubaarikirraa maallaqa qabdan maal nu dhagaara mitiire maallaqa qabdan kanani utuun beeku isi guyyaa tokko jaarsummaan sitti dhufee mubaarik maallaqa namaa nyaatte sin gaafanne asuma irratti si gaafadhe guyyaa tokko karaa keessoo sin gaafanne osooni mubaarikirra qabuu harka qabuu barbaade mubaarikirra harka qabuu barbaade hanga kiyyaan isa gama keetii situ beekan dhowwattee kennitee situ beek osoon harka kennu qabuu barbaade innaa namna sitti dhufe keessaa natti matu karaa keessoon deebi'ee keessaan dhufee mubaarak nama takka rasiin jedhaa jira awwaanan harka sirra qabe sin qabu namni nyaatteetta ragaa fudhatee dhufu mubaarak nyaateeraan jedha akka nama tokkotti ragaan amma hin jirretti garuu gaafachuun koo dirqama kunoo amma siifan maallaqa kiyya nyaatee dhowwatee jette siifan obboleessa koo dhimma geemii kootii irra jira dhaggeeffadhu namoonni dhageenya jaallattan yoo jiraattan as deemne warri kutaa biraa mana banateeyi ajandaa godhee mubaarak waa ulfeesse jedhee nama kuma buliif walitti naa qabee dhimma geemii kiyyaarraa dubbata. Warri kutaan orjin dhaladhe immoo hiriyaadha obboleessa jedhu immoo ajandaa olii godhoofa. Nan hojjetan nan bulchitan. An siluma sappoorti sin gochuutu bareeda. Yeroo sin geeba qabaattan ishee. Dhufee yeroo sin geeba qabdanu sappoorti sin gochuutu bareeda malee si sappoorti yeroo gochuun hin bareedu. Tokkummaa waa tokko sitti obboleessa koo. Sinjalan da singa baca. Abbaan barbaade tokkee dhaggeeffadhu ansi walitti himuu barbaadu obboleessa koo obboleessummaa malee baabee suuraa sinjalan da singa baca tokkummaa yoo namni dhufee na himatti dhaggeeffadhu tokkee wanta ati nagoote moo an nama haadha kooti keessu as keessee ofii keeti guyyaa tokko akkuma jette heloo mubaarak maa namni nama taajjabaa tokkuma hordoftoonni kee kun si taajjabu heloo mubaarak nama birii sirraa qaba maaloo yanaan jettee beektaa hin jenne asitti na fiddee anis immoo maalan siin jedhe tokkuma. Ani si mana sih jadi kesan. Dagai kata kuma kesan mana sih? Ya tokkuma sih jadi. Oi kalau kau amanah awal belakang na, infitan na. Tokkuma sih jadi. Yona ni tokku beri ane ranyat. Yona satarti. Rabbi sih satari sini jenne. Sini jenne an. Jette bar. Show. No to amanah kena awal belakang na. Jette balik. Mal jonjia bar geri mama fedisi. Amma mucagar tundu bade. Tokkoffaa dubartiidha dhaggeeffadhu akkasinas teessee dubbataa jirtu warra fuudhe minaan hin jettu eeyyee annama eegee bakkeedhaa qabu fuudhuu hin danda'an nama eegee ija kootiin argee akkasiin Mubarak keessatti waa walitti tokkotu jira qoy Mubarak mee takka qoyatu sitti hima nama dabalataatti sina akka barbaade godhaa ture akkamitti fuudhaan hin fuudhuwan dhaggeeffadhu abbaan barbaade nan fuudha
abbaan barbaade nannisa. Oi. Mubarak. Oi mube. Kumman bari ijoollee waan jechaa jiraatu waan hin agarre. Ana kan dubbadhu mucaan kun kan dubbadhu na godhaarti wallaahi. Qotu kuma titti mame, qona titti ma. Ani Keenii Mubarak babal'eessuu ka irratti qabate godhamne beeku. Mubarak Dulloonni warri ergasii naanaa isaanii Dhaggeeffadhu biraanuu dhaggeeffadhu. Mubaarak biraanuu dhaggeeffadhu. Ayyee biraanuu dhaggeeffadhu. Hayyuuni as gorteechi gortee dubbataartu. Hayyuun ofiisiidhuma Ustaaz Hamzaadhaan. Ayyee biraanuu. Yoo Mubaarak ilmoo tokko. Wayi biraanuu. Dhaggeeffadhu. Erga dubbatame nan dubbadha asitti dubbatamaa ture maqaan koo. Hayyuuni. Kabaja guddaan qabaa. Erga diddeedhaan gaa darbite dhaggeeffadhu kaa. Mubaarak akkasumatti. Erga daan gaa darbite dhaggeeffadhaa uummata. Hayyuuni isiidhuma Ustaaz Hamzaadhaan. Mubaarak ilmoo tokko narraa argatee na hiiku jettee miti ofi. Mubaarak. Sagalee siif hinnu. Mubaarak akkasumatti dhaggeeffadhu. Tokko. Mubaarak Qaalitti isiin kun immoo. Isii Itoophiyaa keessatti akka barbaadde gootatti waan barbaade namni kun argina miti. Isiin hoteela daangalaatti akka barbaadamtu. Dubbachuu qaba. Dubbachuu qabu. Mubaarak akkasumatti Mubaarak. Kanaafuu walumaa galatti Na dhaggeeffadhu Mubaarak. An kana booddee dastii nama tokko Na dhaggeeffadhu. Akkasumatti na dhaggeeffadhu. Ayya atamma waa'ee dhimma kooti dhimma keerraa dubbadhu malee dhimma nama biraarraa naan dubbatu tokko. Garuu dogoggorratti goote waa wayii akka waa dubbadhu na dogoggora goote beekta. Ani Mubaarak irraa namni nyaattan kottaa mee namni ragaa qabdanu sii galee namni ragaa qabdan jedheen isheen immoo nama Mubaarak nyaata. Maaliif barbaachise? Tokkuma maaliif barbaachise? Giftiin. Maaliif barbaachise? Tokkuma qoy na deebisaa. Tokkuma qoy na deebisaa. Baay'ee bareedu. Biraanuu. Annama ofi tamamu. Annama tokkummaatti dawwalee. Siifan deebis. Annama tokkummaatti dawwalee ilma biyya kooti na dhossi na satari keessaan na gaafadhu jedhee miti. Tokkummaa yoo atuu na dhossite. Si okay. Rabbisi haa dhossite na baare. Ani fi konfidensi qaba. Bar Mubarak daqiiqaa takka bicha na dhaggeeffadhu. Mubarak daqiiqaa takka bicha na dhaggeeffadhu. Waan irraan beekne irraa dubbataati. Biraanuu waan irraan beekne irraa dubbataati taanaaf tokkummaa waadaa qabna. Keessaa waadaa qabna waliin dhossinu. Maaliif jettee maasii deebise? Maaliif jettee maasii deebise? Ayyee maaliif jettee eessa jettee? Atama tokkummaa. Maaliif jette? Nama na arrabsu gastii na kaa'attee dhaggeeffadhu. Tokkummaa ansi sodaadhee dhufaan jiru gastii kana tokko bareechi qabadhu. Ansi sodaadhee gastii kana dhufaan jiru. Gatiin si jaalladhu gatiin si kabaju malee gastii abbaa fedhe to'amamee hin deemuun. Kana immoo sitti himeera. Kanumaan dura mootooti ammallee hattuu saaxiluu kana dhattee walakkaa yuun gahee maala siin jedhe. Yoo namni birrii nu nyaate jedhee himatu jiraate yaa tokkummaa. Nan satarin haa kaffalamu. Biyya duniyaatti hin kaffalle akiraattan kaffala gatii ta'eef nan kaffala siin jedheeraan. Yoo namni hattummaan na himatu jiraate nan kaffala siin jedheera. Erga immoo hadda darajaa kana geessee qaallitti halkanii guyyaa na arrabsitu gastii irra kaa'attee na haasa'u ta'e tokkummaa hin dhufu. Gaafa namni dhufee na himate elaa kanas mubaarattu hate. Kanas mubaarattu hate. Namni tokko dhuftee mana tokkummaatti dubbatte. Hangara kootiin waan irraan qabdu. Eeshi na dhaggeeffadhu ka. Akkamitti namni mana barate warri Mubaarak isin nyaate kottaa maaliif jettu? Mubarak akkasii nuti waanan jedhe mormanni qita malee irra deebi'een godhu yoo guutuun keessan duula Mubarak nama nagao rabbii. Nagao wal sama masnaa የለኝም kabajaan godaan yaa qabnaan namaaf kennala duuyyaa baarkee bira kaate hojii hamatu. Mubaarak na dhaga'i maaliif jettee na dhaga'i ka maal taate maaliif goote maaliif jetteen bareedduudha bar nama na arrabse maaliif bira kaatteen bareedduudha bar waan bareeddu na gaafatte garuu nu dhaggeeffataan jirtu akkamiin namni sii deebisa yoo dhaggeeffatte malee akkamiin deebii argatta qoy atoon dhaggeeffattu of qofaaf dubbadhu amma dhaggeeffadhash Innan obira kaadhee viidiyoo naaf sirratti hojjettee komentii hedduu dubbisaan oole. Mubaarak karra qabdan Mubaarakiin irraa harka hin qabne namni natti matee angaafachuu fi dhabeen jiru gaafadheeraa fi warran fide immoo amansiifatee fudhatee deemaa jira. Waan inni amansiifate immoo waan an godhu hin qabu. Dirqamaa Mubaarakiin loluu hin qabu. Siigalee ati immoo viidiyoon irratti hojjette Mubaarak karra qaba jettee siidhaa tokko farajiidha jechuudha kan dubbataa turan siidha fa'i. Ani Mubaarak hirka waan harka qabu hin qabu. Yoo Mubaarak mallaqa namaa nyaateera jettanii kunoo bakkeen kunoo harka irra hin qabu nama irraa nyaatee tokkummaan naa gaafachuu dide jedhe. Na dhagaye kan Mubaarak bilbila dhiisi. Amma eenyuttanii maa irra bilbila dhiisi na dhagaye. Yoo barbaade deebisii na gaafadhu sittanii ma dubbadhati. Yaa Mubaarak dhaggeeffadhu.
Mubaariki namni irraa eega harka irra qabda jettanii nama nirraa nyaatee dhaggeeffadhu. Nama nirraa nyaatee natti matee angaafachuu dhiise yoo jiraate kottaa tokko. Lammaffaa namni narraa nyaatee na dhowwate ragaan itti qaba waa hunda itti qaba jettanii ani isinirraa dubbachuu dhiises kottaa akka nama tokkotti isinii gaafadha. Siigalee meerreessa jirtu jedheen dhabee mucaa tokkitti arge jechuudha. Innan kana gaafadhee fi maaliif gaafattee naan jechuu dandeessa. Innan gaafadhee fi hiriyummaa keenya kaleessa dubbadheera jechuudha. Ansiin hiriyaadhaan malee bar saayiba kiyya bar si jaalla bar wama fedhe yoo ta'e mubaarikiin hiriyaadha eeyyen. Ani gaafati immoo nama amansiifattee isa fiddee isa dhiiftu si waliin hin jiru kumni hojii keeti waan ta'eef. Siigalee namaan geessaa mubaarikitti maallaqa keessan kennaa hin jenneen. Namaan geessaati abalutti maallaqa keessan kennaa hin jenne. Kun hiriyummaa koo waan balleessuun qabu jedheen uummatatti maa ture. An kennaa hin jenne. Garuu namni nyaatee ani irraa dubbachuu dhiisee harka irra qabee beekaa dhosse hin jiru. Hin jiru ka? Hin jiru namni beekaa dhosse hin jiru. Utuwati maallaqa nyaachuu beeku. Akkas erga ta'e tokkummaa viidiyoo wayii arge ganama silaa dhaggeeffadhu waa idaamena aarsaa tokkummaa. Viidiyoo wayii na aarse. Maal jedhaa? Mubaarakitti karaa mubaarakiin deemaa siniin hin jenne. Mubaarakitti birrii kennaa siniin hin jenne. Wanni ijaaramti wayii akkasiin jirtu nan beeka laan. Keessa jiraattu adiistu Allahu alam malee ati. Wanni ijaaramee gadi bahe wayii tokko gareen tokko maal jedha? Mubarakii geema maalii taphata? Riipost godhe. Shoo dhaggeeffadhu ba. Garee wayii ijaaramee deemaa jiru ni jira. Gareen kamitti beektu? Mubarakii Abdii Huseen irraa dubbatameera. Maaliif Mubarak irraa hin dubbatamne? Fidi naman boochise. Annama maal maqaasaa Kaalidoo Jamaal fidaa bebe. Annama biyya kana gahee qabamee gale. Gargaaree biyya biraatti ergaa jiruudhaan Mubarak ofimuun barbaadu malee. Biyya kana dhufee maqaa kootiin qabamee galee biyya biraatti erguudhaan dubbataa jiru. An hojiin koo laala waa tokko sitti maraan. An yeroo waa hojjedhu gadi fageesseen hojjedhaan. Fageessanii hojii dallaalaa kana yoo ofii keessaa ba'e malee wallaahi abbaan fedhe keessaa nan baasu. Ijoollee dhufee qabamee hojii galetii dawwalee Mubarak hojiidhaaf si barbaanne jedhee na dhabaa jira. Tokko jedha an miidiyaa irratti beeksisan barbaadu laa. Beeksisa miidiyaa irratti hin barbaaduan. Warruma dhufeetu beeksisa kooti ana. Yoon ilma namaa fide harka gaarii qabee hojii galchee isatu ijoollee safaraa ijoollee mandaraa dhufuu barbaadan guutuu eenyu si geesse jennaan natti fida gatiteeti hojii gootana mana tokko. Garuu bara baraan hin dabbaru kan waa tokko takkaanaa godhee hin beekne waa gara fuulduraatti waan aangoone anis waan raan eegganne hundi gadi ba'ee gab tokkoon Mubarakii hattuudha minaamin andi soomee ragaan ittiin hate mana tokkummaa keessan jira warri iyyaa ooltan kottaa nama tokko naman irraa hate naa fida dachaa kudhanii an kaffalaa waraabaa sagalee koo kanas naman irraa hate tokko naa fida dachaa kudhanii an kaffalaa fi no waan an gaafatte hin jiru waan an gaafatte bara garuu dhageessanii nikaa nama sadii hidhatee qaba nama soddoma yoo dedde eenyuun hin jiru. Wanni si ragaa ofitti baartan sanarraa nikaa hidhatee qaba nikaa malee yoon jiraadhe eenyuun hin dhibu tokko jedha ilaa waan jedhi wal makanii deemaaran laala geemii taphachuun qabu Mubarak rabbi gaafa sii duuluu jedhe ani naaruudha qo'ee tokkummaa ergaa kun dabalfadha rabbi gaafa sii duuluu jedhe yookaan nama sitti kaasa yookaan namuma sii kaasa kallattiinumaan nama sii kaasee akka namni sii dubbatu sii godha yoo namni sii dubbatu dhabamee akka geemii koo ammaa kana namni tokko feemasni viidiyoo naan hojjenne aslii malee namni fooloo isaa kuma dhibba ga'u tokko naan hojjenne aslii fi ijoollee mana madaamii malee tarii rabbi geema koo kana dhageessuudha naa duuluu fi rabbi gaafa namaa duule yookiin nama sitti kaasa yookiin nama sii kaasa alhamdulillah yaa rabbi lamaan ni nyaa'u giifti amata dhibba asirra deemtee haasofta malee akkuma sila mana farajitti ol galee kilmaa tokko tuuti watwaattu kilmaa tokko tun siin naaseen gadi bu'e namni kun maaliif deebiinaa kennuu dhiiseette of ilaaluu qabda turte lees goo jabaadhu viidiyoo miti yoo barbaadde warreetii jedhaartu lakkaartu sana fidii kottu aya gabaanyin nan dhibu ala kusum bizinasa kooti miti siigalee siif deebiin kennu siif deebiin kennu garuu isa siin dhuftee mana kanatti kabaja godhattee hiriyaa koo bira teessee hiriyaa maali obboleessa koo bira teessee
akkana godhe abbaan dhimmaan jiru. Akkamitti waa wayit mubee akkamitti waa si hubachiisuu dandeenya mubee ambaru firraan falmataa. Tokkummaa yoo ati ammas taane dhaggeeffatu tokko waadaa si galeen deemaan wallaahi billaahi tillaahi waadaanan haadha kooti kakadhe si galee jira yoo ati mubaarak nahaati nama jedhu ilaa tokkummaa ilaa mubaarak biizaana jalaa turse siin jechuu danda'u. Sun biizinasa kooti daldala. Mubaarak nahaati nama jedhu tokko yoo ati morma koodhun mataa kenna kana qabadhaa see godhadhaa fixeeraan dubbadha. Ishoo baratis woman gaafadhe gaafattaa bar woman gaafadhe gaafattaa anaan dogoggortee taa'etti woman jedhe immoo jetta bar woman jedhe jettaa dogoggortee yaa tokkummaa tuuti wallaahi mubaarak saree deema na baratee tokko gara baxxinaa arrabsitee maal jette wallaahi sitti dallanwan maal jetta kaa kunoo boriifis kakataan jira utuuti na arrabsite waan jedhe jedhaa waan tokkoon sitti dallanu tokkummaa qaanii dhageessaa hiriyaa jedhe haadha manaa jedhe wallahi billahi haati mana gati taate filmoon adeessuuf hiriyaan immoo hiriyaa goote kobboleessa tallaala irraa fagaachuun dadhabaa hin danda'an hiriyaarraa yoo inni maal godhe dura kan yaani sabrii dhumaan ni amma waan sitti takkatinaa sananna mudate ati hojii kee hojjalaan balleessin waan sitti mubee waan sitti ane yoo ta'e bisu daaduu waan dhaggeeffatu akka hattuu mana kanatti saaxilamu nama si deeggaraa ture keessaa harka kee mirgaati tokkummaa tokko jedhe hin dagatin harka kee mirgaati an tokko baasin jedhaan jiru bar deebiin moo akkana gochuun koo yoona satarte ammayyuu yoona satarte ilma namaa miskiina dhufee sitti boo'e dhaggeeffadhaa waraabbadhaa yoo tokkummaan ilma namaa miskiina dhufee mubaarakiin itti matee jennaan satare rabbi hin satarin duniyaa akira hattuutti beekama dhageesse nan satarin geeminsa ittan borgalgala geeminsa dhageesse kanaafuu bucoosii wanti naarsee miira keessa galche isatti as keessee kallitti addiin mana qabdi bar dogoggorri kan goo ilaa waan silaa nagalateeffattu way wannoo dhabuudhaan dogoggoratti itti beekta. Ayyeegaa waan an dubbadhe obattanitti hiriyummaan siif qabu jecha waan tokkummaan mucattii kana of bira kaa'u tokkummaan hiriyaa kooti eengadan nan miira keessa galee alaatiin jedhu kaflaalloo jedhaa ture wannoo dhabuu dhageeffadhu. Hubannoo dhabuu keeti malee waan silaa na deeggartu turte jechuudha. Hubannoo dhabuu keeti garuu rakkoo hin qabu. Hunda baafamee hin dubbatamu, hunda sin dhiifamu garuu hubannoo dhabuu keeti. Inni dabalataa dhaggeeffadhu. Ani tokkoffaa namni mubaarak irraa nyaatee jedhaa jiru giiftiidha farajii nyaateeraa jedhaa jiru mitiire. Jedhaa jiran komentii argaan jiru ijoollee achi keessa galanii hundarraa dubbadhaan naaf muruun jedhame maal ta'anuma anumaan jedhamte badde. Maa tokkummaa kunuuna kan kootii kan keessa hinjaraan fixanna dhimma dhuunfaa keenya dhimma uummataa irratti immoo ni bati wala baarree jirra. Yoo ati nama tokko hatee jennaan na dhofsite siin jedhe ofii gooti. Rabbi siin satariinii siin jedhe si abaaree jira. Kanaafuu ammalaa namni hatame yoo jiraate ol galchi nan kaffala walli biraan jiru. Amma siin jedhe amma kuma burtu jira. Hindeemina sheer godha. Sheer godha. Geemiin koo bortaa hunda gatina nama tokko ol naa galchi. Xabaqaa ol naa galchin. Xabaqaa bitamtoota ol lattiin galchin. Kallattiin abbaa dhimmaa fiti. Mooditara kenniif. Mooditara kenni giiftiidha. Mubaarak dhaggeeffadhu. Mooditara kenni agarsiitu ngartu siraa wajjin nama daaru gasti tokko irraan taa'u du'eessa galgubadha. Akkasi. Illolti si galchaan jiru. Aan sababa si loltu. Okkee dhaggeeffadhu tokkummaa amma kana gootu tokkummaa kan gootiin kan kee booddee haasofna sobbolessummaa keenya. Haqanatti balleessuu dhiisuu kee booddee haasofna. Isa kan uummataa anarraa mooditara fuudhi rabbii jedhi. Giiftiidha kenni namoota mubaarak himataa jiran jedhi yoo dhuguma na jaallattee kabaja koo qabaatte ol naa galchin siin jedhen. Na jaallattaa miti. Sila gaafataa ture mubaarak silan isii gaafachuu balleessite wanta naare kanaaf tokkummaa wanta naare kanaaf fakkeenyaaf biraanuuni dhaggeeffadhu biraanuu qiimii irraa qabachuu danda'a. Biraanuuni birrii nama fuudheera hateera yoon jedhe ajjeefteen tokkummaa ajjeesifteen biraanuu ati asirrana keessi akkas hin naare biraanuun barbaadu wanta waanan jedhe dhagaye namni waraabbata qaallittii namni shan hin laalle qaallittii namni kudhan hin laalle fiddee gaafachuu balleessiteedhaan gaaffii koo. Mubaarak. Oi tokkummaa mootii qaba tokkummaa qaba tima. Tokkummaa qolatti tima. Oi biraan wal tokko waluma falmina rakkoon qabu. Mubaarak. Wala qolatti tima. Mubaarak tammalle koi way tokko nima. Inni bari ishii odoon taane kan gaafate. Warra komantii jala jiru. Ani Mubaarakiif okseen beeku. Gara fuulduraatti illee hin obsu. Kanaafuu koota warri irraa qabdanii.
Malee barishii miti kan gaafate. Bire, thank you. Ani immoo tokkummaadhaan biraan dhaggeeffadhu qaba. Tokkummaadhaan maal hin jedhe beektaa? Tokkummaadhaan messengeraa walii dhaasaarra tokko hin jedheen. Wallaahi amurii namaa nyaatu hin jedheen. Nam tokko yoo hattummaadhaan na himate hin jedheen. Yoo ati na dhossite imimmaa miskina. Rabbii fuulduratti si gaafadha hin jedheen. Nan dhossi hin jedheen abaaree jira mucaa kana. Na dhossuu hin danda'u. Na dhossi hin jedhee abaaree hin jira. Lamin ammas taanaan an abbaan barbaade ajandaa godhachuun hin barbaanne malee si galee. Abbaan barbaade anaan fooloo akka guddifatu eeyyamaan jirre malee bara kana arrabaan karaa nagaatiin koo dhaqeen ta'aaraam ijoollee bira. Garuu karaa arrabaatiin kana booddee anaan guddachuun dhaabateera. Dandu'eera. Garuu tokkummaa wanta dhufee asii baxabbaxee mana uwwisee ajandaatti fidee nama haasa'uu dhaguufi ana kana viiwuun guddatuufi. Gaafa kooti immoo abshiraa kunoo nama kuma birumiti namni haqanarraa qabdannu haqqii keessa nyaadhe. Khalidoo Teslaa galchaa ol galchi tokkummaa. Ol naa galchi tokkummaa. Khalidoo galchaa mubee waan sitti rabbiin sodaadhu yoo rabbiin sodaatti na dhaggeeffadhu yoo rabbumaan sodaadhu nama yoo rabbiin sodaatte kana booddee nuti qabateera kun nuti qabateera. Ani giiftiidhaan namarraa mubaarik nyaatee dhaggeeffadhu. Mubaarik namarraa maallaqa nyaatee dhan giiftii gaafadhe yennaa fidi bareedadha mee namanni irraa nyaate ragaa guutuu waliin fidiin jedhe bar kun wallaalte malee hojiidha bar wallaalummaa keeti malee giiftiidhaan nama mubaarik irraa maallaqa nyaateera jettee anis harka irra qabe fidee dhan giiftii gaafataa jira bar kun bareeda bar silaa bar isiin isa fiddu rakkoon qabu jiraannaan fiddu namnati maallaqa irraa nyaattee jennaan ati bilooktee ariitee maallaqa irraa hin qabu jettee jiraannaan ragaa guutuu qabaatee risiitii itti qabaannaan fiddu rakkoo tokko hin qabu fidee dhan gaafadhe. Sigale fidee dhen gaafadhu kun immoo dogoggora miti Khalidoo galchaa modii tarree kan hubannoo dhabuu keeti malee eshi amma nama akka nama ba'uudhaan jaalladha nama na arrabsee wajjin hin taa'u ol modii tara kenniiti galchisiisi nama irraa nyaadhe sana maaf godhatta modii tara kenni ana siin jedhe yoo na dhageesse bareeda nama eenyu galchaa Khalidoo galchime Khalidoo galcha tumtime Khalidoo galchi. Ela Khalidoo ni sinje. Deemina hundi keessa waraabadhaa taati. Anas ni eeyyame. Keessa toordoftonni koo. Waraabadhaa taati. Khalidoo galchi. Abbaan barbaade nan kijibsiisa. Abbaan barbaade kijiba isaa fudhatee gala. Anaan addan qaba eebban qaba dhufee na sobee ana maqaa balleessuu hin danda'u abbaan barbaade. Kana dhibbatti qabadha. Nama digdama na keessummeessa kophaa koo dhugaa kootiin. Meemee mooditara kennii fi dhuguma tokkuma ati. Nama haqaata sibeeka obboleessa koo geemitti loo akkana taanaan gufachuuf deemaa jirti geemitti saatii meeqa akkana taanaan gufachuuf deemaa jirti adhamitiin borii gufachiifna haasaa barbaadnaan geemitti iyyuu bor miti haasaa barbaadnaan gufatti beeksisa gochuu keeti ishii tokkummaa rabbii soraadhu mooditara kenniis ana siin jedhe ishii naan jedhe sana booddee agalchitu Khalidoo galchi Khalidoo abaaboo darbadhu Khalidoo Kaleera Khalidoo. Inni sila ne jecha wayinatti darbatee deeme waan gaafatan keessaan nama gaafachuu hin beeku. Jecha wayina dhokadhee dhaggeeffadhaan waraanee deeme. Hundumarraa dubbadhaa jedhe beektaa mana farajitti ol galee jechuudha. Maal Khalidoo andooti mubaarik kun nyaatamnaan amboris namarraa dudubbeetti deebi'u miti dubbachuu akennu hadhiisu mirga isaati. Inni leetta kana godhee deeme. Yaa Rabbi amma tokkoffaa lakkoofsi hojii gooti piroofaayilii jala jiraachuun dagatina lammaffaa xumuraa asatti kanaa walumaan ta'e ilaalla nama kuma fudhachuu qalbii mitiiti ilmaayyuu nama Dubaay dhaquu barbaadu irra caalaa mana tokkummaa ta'a. Okay anama let's go fidadha attoon irraa ta'e fidadha ijoollee hin jiruuti ilaala gefadha hin jiru lakkoofsa koo iskireeshuu godhadha ammuma warri Dubaay dhufuu barbaadan iskireeshuu godhadhu gaafa attummaan koo dhabame karaa kootiin dhufta gaafa lattuu ta'e chao jettee diineet goota iskireeshuu godhadhana jala fidi gaa tokkummaattu fida. Oma hundaadha lakkatira. Okay galatoomii. Galatoomii ammallee giiftii nama irraa qabadhaan giiftii dhumaaf inni waa carraa wayii kenna. Isin jibbuu dandeessanii waan ta'an carraan isiidhaa kenna. Maaliifan kennaa? Irraa dubbataa jira waan ta'eef giiftii. Nama mubaarik maallaqa irraa nyaate anammallee laal kunuu mubaarik jira miti. Nama inni irraa nyaate nuu fidii abalu jedhii miiseejii naa barreessinan argaa abalu irraa nyaateera jedhu ol galchina. Yoo lolti galchi ati loltaa in ariifattaa wal arrabsuu dhufa naa arrabsitaa mubaarikiin arrabsitaa inni tokkee waan baadhimmaa malee tokkee baadhimmaa wal bira keessa malee akkuma gorsa sii kenneera mana obboleessaatti akkan gafa keetiitti gorsa sii kenneera abbaa dhimmaa lamman viidiyoo baasii wal bira kaa'in siin jedhe obboleessu sirriin si goche kana
Abbaa barbaade gaafadhu namoota jaalatan. Abbaa Kanaafi amma carraa kennina ilaal. Carraa kennina mucaan isin as keessaa illee dubbattu rakkoon qabu. Isin Mubaarakitti birrii 100 meeqan kenne jettu ni utuu ati hin dubbataa turte kun dubbattu isin illee kennite moo kennine ka jedhudha. Giiftii wannan sitti muu irra deebi'ee ila ijoollee Mubaarakirraa maallaqa qaban nama beektu yoo jiraatte tarii anillee irraa dubbachuu dagadhee yoo jiraate yeroo ammaa nuuf fidii jenna nuti an kanuma jedha siidhaan Farajiifis waamichan godha Farajis sobduu naan jedhaa ture Faraj asis hojjala jiraatte nama Mubaarakirraa maallaqa nyaate Mubaarakirra waan dhaabba oonan sobe sintu qaba kunooti nama hedduu jira mitiire yoo nama Mubaarakii laphee baadhee sinillee qabuu dandeessanii jechuudha nama Mubaarakirraa nyaatee bilooke yookaan dhoowwate fida dubbiin akkasiin malee in ta'u oommoo asiin isin arguu dhabe miiseejii karaa keessoo lakkoofsa koo bilbilaa eenyuutiin naakaa akkasii elaa mucaa isii kana tokkittiidha kana namatti beeku siifuutii maallaqa kuma dubbachiis gama maalee ta'e tokkuma anaaf si wal guddisuu bira kaa'ee dubbachiis kottu ofan guddisa jechuudha anaaf si wal bira kaa'ee kan Turkii shinaan jedhu wal guddisaa ayyee kuna wal guddisuu anatu guddisa kuna hin danda'u inni Turkii shinaan jedhu himata dubbat siifu miyuutii irraa baafadhu. Hayyee salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Jirtu. Waalaikum salaam warahmatullah. Namni biraa is ilaal Mubaarak na nyaateera qoo hedduun awwaa dubbadha. Ila. Viidiyoon abbas. Isuu danda'a komentii kana dalatee jennaan. Okay viidiyoon abbas. Biisedii karaa waa istaafii kiyyaa naakaa yookaan karaa masanjara kiyyaa namni masanjara kiyyaa. Qoy yeroo tokko. Ammallee namni Mubaarak isinirraa nyaatee kunoo waa manneerraa dhageeffadhaa waa mannee dhufee Mubaarak qulqulluu mitiitti deebina amma namni isinirraa nyaate isin dhoowwate yookaan isin bilookee yookaan sirkaa fuudhee isin beeku jedhee yookaan Dubaay geessee kee biyyatti si deebise yoo jiraatte yeroo ammaa kunoo uummata kana irratti buusaa fudhata waan ta'eef nuu galchaa inni dabalataa immoo waa'ee Faraji sila giiftii Faraji keessaa wanti isin sirreessuu qabdanu ana waa'ee fuudha isaa nan galchu akka kootti nan galchu nama biraa galchan hin beeku nan illee ni laallatu nalleen galchoo 50 fuudha akka kootti gaa kun akka keessanitti hin beeku waa'ee fuudha isaa dhugaadhuma walitti himna kun jechuun fuudhee ramaa fuudhan jedhamu akkasii sun nan galchu akka kootti oonni 50 fuudhallee yoo ni 60 fuudhallee shari'aa cabsee abbaan shari'aa gaafatu abbaan quraanaa gaafatu macaafa qulqulluu balleesse abbaan macaafa qulqulluu gaafatu malee an akka kiyyatti waan dhuunfaa isaatii waa'een fuudha isaa akka kootti nan ilaallatu akka keessa ittoo isin ilaallate ta'e isintu beeka an irraa dubbachuu isaallee fedhii hin qabu san akkuma isaatti naa dhiisaa waa'ee eenyutti deebinaa siifu viidiyoo banadhuuti waa'ee maallaqaati kan nuti gaafannu malee waa'ee fuudha isaa ammayyuu rabbi durba sitta hirumsiisu maallaqa galche silaanatu fuudhaa jiramu. Amiin amiin Allahumma amiin. Siifu viidiyoo banadhu. Ya Rabbal Alamin. Amiin. Tokkuma viidiyoo nan baasiniif viidiyoo nan Giftii nama fide jiraate giftii nama fide. Viidiyoo. Leesh mu beebi viidiyoo maa. Viidiyoon barbaadan. Maallaqa irraa qabda miti? Banadhu barbaaddu. Dhaggeeffadhu mu bee. Hattuudha giftii koo mu beebiti. Hattuun. Lekki an hattuudha si dhaggeeffadhu. Laa siin hin jenne anattu. Viidiyoo nama. Siin hin jenne. Qoy. Wallahi siin hin jenne. Siifuuna dhaggeeffadhu. Siifuuna dhaggeeffadhu. Qoy mubee. Mubee dhaggeeffadhu. Okay, siifu aasaa biraan naqiniitiin filiitaruma keessi wama ta'es goggodhadhuuti viidiyoo badadhu. Aasaa gabaa biraan dubbatee waan Tokkummaa gidduudhaan ibsa sodaatanii banadhu jetti si barbaadna. An viidiyoo an moosni jedhee an mubeen birriina nyaatee miti biizaa kootu si gaafachuu kan tokkummaa gaaffii qaxxaamuraa. Viizaa tursiiseedha. Biizaa tursiiseedha malee birrii miti kunoo kunoo. Erga dhuftee mana tokkummaatti tursiisuu na himatte. Ji'a lama tursiisa kana booddee. Ji'a lama tursiisa kana booddee. Maal ji'a lama maal tursiisa? Nam tursiisa tursiisuun barbaade na tursiisa. Birrii koo naaf deebisu malee birrii koo naaf deebisu biizaa koo maaf tursiisa. Hin deebisu. Maqaan isaa eenyunni? Maqaan ni abbaa biizaa. Irra gadi ilaali waasappii irra. Maqaanatti maqaa siifan baasa. Maqaan isaa. Kaalidoon anaa wallolaa eenyu waa gaafattare. Kana likkii walitti himna kaalidoon. Kana.
bareechee mul'atu. Haaloo kanaa beekti. Isa kana? Laa isaa miti. Okay, qoy. Saabir. Tanudha wallahi kan koo. Saabir eenyuti? Saabiti moo saabir? Haalilootti gara miti maaliif eenyuun gaafa dhoora nama. Okay, argeera. Isa kana? Laa isa laa. Kana booddee giftii koo waa tokko gochuun danda'u. Kana booddee ji'a lama maqaan na bade viidiyoon natti waraabame ji'a lama na eeggatta. Viidiyoo keessi waraabne dirri koo ji'a lama wallahi maqaa rabbiiti miti ilaa warri an lakkoofsa koo fudhaa siniin jedhe. Warra lakkoofsa koo fudhaa siniin jedhe. Diilet gochuu dandeessu. Nama fidaan jira akka gaariitti fidaara. An nama viizaa tureedhaa gadi ba'ee maqaa na balleesse. Ji'a laman duddubbatan bisa. Kun immoo mirga kooti. Ji'a lamaan booddee birrii konkolaataa. Halaala nyaachuun dallaalli waan mana nyaataa jira. Ji'a lamaan booddee birrii konkolaataa deebisisiira. Wallahi qalabamee jira viizaan. Viizaa bakka hin barbaadu kamuu bee ji'a sadii si eeggadhe. Yeroo barbaadde fiddee birriitti kennite. Yeroo barbaadde immoo maqaa na balleessite. Yeroo barbaadde amma gaafte na himatteetta. Viizaan turse hattuunaan jechisiifteetta. Waan sodaadhee bitisete. Kunoo akka dhiiratan hasaara. Wallahi ji'a lama tura kana booddee. Mootummaan naan jedhe mootummaa biyya kanaan naan jedhe kottu qaamaan kottu nan naa mootummaa bira. Obboleessa koo ijoolleen viizaan nu jalaa ture jedhanii ballee himatan. Tokkummaa kolfaa inni jedhe gaafiin hin danda'amu gidduudhaan. Akka gaariitti danda'ama kaalidoo. Gaafiin hin Ariifatu guddaa wal lollaanna teette baay'ee. Laa dhaggeeffadhaa akka gaafii dabar gaafii amma kan keenyan fitanna booddee waan dubbatamaa jiru kanarratti waan na quuquu dubbachuun barbaadeen waan na quuqe dubbachuuf immoo mirga yoon qabaadde yoon carraanaa kennitan nan dubbadhu. Hin danda'ama miti. Ittimi Mubaarakitti sarattis. Okay tokkoffaa. Elaa tokkoffaa dhaggeeffadhu. Lammanuutti likkii dandeessi. Ishi dhaggeeffadhu. Tokkoffaa dhaggeeffadhu. Namni tokko afur fuuchuudhaa fi akka shari'aan keenyaatti mirga qaba. Garuu immoo jechuun eeggadda mucaa tokko Itoophiyaa moo eessa jira jechuudha guyyaa lama moo sadi miidiyaa kanarratti deebiftee lubbuu taddeessaa turtee har'a immoo kan Mubaarak irraan dubbadhu jetti tokko gaafii tokkoffaa inni kun. Inni lammaffaan namni tokko erga himatamee asirra dhufe yookaan himatee asirra dhufe qulqullaa'uudhaaf wanti inni dhufuuf. Eegalee Mubaarak amma fakkeenyaa birrii kana ji'a tokko kana duraa tursiisu lamas tursiisu. Inda kana immoo dabalee dirqama ji'a laman tursiisu jechuun qabu. Viizaan ji'a lamas turus hin jiru akkuma ijoollee kaan itti maattu Mubaarakitti mirgi nama akkamiitu wal qixa ta'uu qabu. Kan shamaraas ta'e kan nama feemisiistee feemisiistee. Thank you wayyee Kaalidoo. Maqaan namaa dubbatamuun nisu namni maqaa si balleessuudhaa dhufuu danda'a dhugaadhaa dhufuu danda'a. Wanti inni asirra dhufee fi qulqullaa'uuf. Tokkoffaa sa'aatii namni miidhamaa yookaan namni himataan dubbatu mirgi guutuun kennamuufi jala dubbachuu dhiisu Mubaarak. Anis boriitu yoo himadhe anifatti walitti yoo dhiyaanne jechuudha. Anifatti walitti dhiyeenya yoo qabne sagaleen nama sanaa ukkaamsamuu qabu. Waan barbaade dubbatee dhugaaniif sobii adda baafamuu. Waan nama kaan irraa dubbataattu kan Mubaarak fuudhas ta'e birriis ta'e ijoolleen nufuus ta'e irraa dubbachuu. An akka kootti Mubaarak fuudhee radhaan jiru. Akka kan kootti jechuudha. Amma Mubaarakiin keessoodhaan quba wal qaba. Birrii ijoollee kan nu dubbannee deebisee jira. Akka inni birrii namaan barbaanne nama beeka. Namni dogongoruu danda'a. Miira keessa galee immoo inni kakatu kuni inni akkana malee kan koo malee ta'u jedhu kuni sirrii miti. Mubaarak namaa inni mataaruun nama. Sii galee yookaan yoo dubbatte wal qixatti nama hundarraa dubbachuu yookaan niisu dhiifa manaa godha. Thank you. Mubee kooti. Maayikiin kooti no. Maayikiin kooti. Waa'ee fuudhaa irratti. Warri isaa dhufteen himanne tokko inni jaartii isaan himanne lama nama biraatiin akkamitti irraa dubbadha. Gaaffiidha kuni fakkeenyaaf warri inni fuudhee dhuftee Mubaarak na fuudhee na rakkisee hin jenne. Tokkummaa achumaa fidaa jedhe fidaa naa fidaa. Koi nan fidadha deebiin deebisaa jira. Jechuun warri isaa Mubaarak na miidhee na fuudhee jettee utuu dhuftee natti himatte irraan dubbadha tokko. Mubaarak immoo warra koo kana natti heerumtee kaatee hazaana goote utuu jedhe yookaan jaalladhee naanna jalaa badde naan jedhe nan barbaadaaf obboleessu akkuma kanatti. Jarri lacheen natti himanne qaama biraatiin dubbadhu jechuudha. Sababni isaa maaliifi singalchuu warri isaa dhuftee naan jettee onnoo inni singalchuu jedhe eenyutu itti gaafatamummaa fudhata.
Aye, sibiru kesa isi kami barbadan nanti. Toke. Kesa isi kami barbadu. Warna jiko kau kabdu. Di demi wajah tidak kani. Kami kesa barbadu. Belbelan beda. Namfita bube. Namfita bube. Ela, osa kalian gua siriti jirate. Kana aja cuda kawarra. Dhuftee warri isaa isin mana hidhaa jirtus dhuftee himantu gaditti baana mubaarikee maa inni isin mana hidhaa jirti jettanus nutti fidaa ka bakkee jirti jettanus nutti fidaa rakkoon tokko hin jiru garuu aga siiniin himannetti aga inni himannetti aga qaamni lama waliin himannetti maalluti fira wayi nurraa ajjeese naqeeyyii utuu siin himatin osoo natti himin wayi fira koo ajjeese naqeeqimii wayi baachuudha zimmi jara gidduu seenamoo jarri nagaa wal janajjanaa jiru ta'uu danda'a. Nagaa wal xabbasaa jiru ta'uu danda'a rabbitu beeka sanaan hin beeku jechuudha. Siigalee nagaa walii bu'aa jiru ta'uu danda'a. Jiraan networkiin koo biraanu. Lafa duwwaattan yaadaa. Injirta. Akkuma akka gaariitti dhaga'amaa jira. Kana jechuudha. Waa'ee maallaqaa. Waa'ee maallaqaa walii galteedha. Mubaarikii. Ina mansiifata abbirattan sitti man mujayyoon kun amma sira najalaa tursiisee osoo hin taane naa deebisuu didee najalaan tursiiseen hin jiru ture gaafa inni dhufu garuu najalaa tursiiseera inni fakkeenyaaf isin jalaa ture jedhee gaafatan naa gaafatu jalqaba gaafa himattu siinii maallaqa naa deebisuu didee maallaqa koo naaf deebisu waa'ee tursiisuu miti najalaa dubbachuu didee waa tokko naan jechuu didee itti bilbileen dadhabeedha mana najalaa tursiiseen hin jiru maallaqa fuudhee najalaa dubbachuu didee siigalee. Amma moona jalaa tursiisee jette jalaa ture kanattan sii deebisaa ammallee waliin lolle nuti ammallee isaa fi sii gidduutti akka nama siifatu hin beeka utuma walitti dhiise akka nama siifatu hin beeka kun immoo kennama nama mansiifachuun gaa hin ulfaatti kennama sun malee ilaalcha addaatiif miti. Silaa xumure tokko duwwaan faana bu'adha amma yeroo mubaaritti. Elaa amma tokkittiin itti dabaladhee karaarra hin jira jechuudha. Soorii dhiifamaa jennu. Tokko itti dabaladhuu gagaa. Itti dabal. Sagaleen koo hin jiru? Jirta Khalid. Mubee sagaleen koo hin jiru? Jira Khalidoo. Amma laani amma jechuudha la. Ati tokkoma amma yeroo nama gaafattu akka kan keette jechuudha. Amma namni mubeen kana ta'e gaafa itti asirratti dubbattu akkuma nama kaanitti irraa maal jechuu barbaadeeti beektaa? Yoo namni dhufee himate irraa dubbadhu. Yoo namni hin himatin immoo inni ati asirratti mubaarikiin namni waan akkanaa beektanu jirta jettee hin gaafatin. Yoo dhageessee ta'e keessa amma fakkeenyaaf namni dhufee sitti himate jira moo hin jiru mubaarikiin karaadhuma gabaabaa gaafii kan tokko. Inni lammaffaa yoo namni sun illee si qaqqabee daariktii si bira ga'uu dhiise namni mubaarik akkana ebeluun akkana godhe jedhu kana dura hin jira moo hin jiru. Yoo jiraate hin jiraanne ta'e hin jiru jedhe tokkuma. Ana mana minatti matera mubee dhaqee gaafannaan ala sun lakkii boo akkana ade birrii isaa taa godhe galche mubeen kana dura jechuudha. Dogongora jiru lama sadi jechuudha. Birrii namaa barbaadeef miti. Garuu namni immoo yeroo birrii nama gaafatu seeraan nama hin gaafatu. Kana dura gaafii deebisa ammas gaafii bareedu na gaafatte. Ammas gaafii kana deebiin qaba kabboo majaa'iba waan bareedu na gaafataa jirta bar. Mubaarik namni sitti mate jira moo ofii irraa dubbatte waan natti mate jalqaba namni sitti mate jira ka jedhu fandee bikin yen namni natti mate jira eessatti ankaraa keessoo jaarsummaa mubaarakitti deemeen beeku natti fidinaan jedha asuma irratti malee ol galchaa nama isa himatu jedhan deemeen beeku namni natti mate jira mubaarakiin immoo waamee fidee hundayyuu walii galcheen deemsisiise walii galanii deeman namnan fidee utuu waliin galin deeme mucatti afaan amaaraa dubbattu obboleessa fidi jennaan sababa isiin obboleessan finnee fi barbaachan talaa gaafati jirtu sun rakkina sanaan adda cite hin xumuramne jechuudha. Isa kaan nama natti matee mubaarikiin birrii liqii natti matee birrii liqii isa liqeesseef hin nyaate osoo hin taane liqeesseef asitti ol galfamnaan waamee gaafataan jira. Innati immoo utuu nageenya irraa dubbatte warra nama sitti mateessu jira jetti. Ijoolleeti viidiyoon irratti hojjetanii mubaarikirra harka qabaa waan jedhame fandee kennachuu barbaadan. Mubaarikirra harka hin qabu wantan beekaa dhiise hin jiru. Namni mubaarikirraa maallaqa qabdan isin nyaate isin dhowwate kuttaa waliin itti duulla akka namni biraan nyaatamne goona yoo isin nyaateera ta'e yoo isin bilookeera ta'e yoo isin dhowwateera ta'e wantan harkarra qabu hin jiru kuttaa waliin itti duulla
maallaqa qabdanii madhaan jedheen dhuguma silaa namaan kanan jedhamu maaliif kana jette yoo naan jette mubaarikirraa harka qabdaa sitti siqa waan jedhameefaniin iyyi si galee osoo mubaarikirraa harka qabaadde as bahee laayibirra taa'ee namni mubaarikirraa maallaqa qabdan kottaa himadhaan jedhu hin jedhu sila osoo mubaarikiin ani immoo sana hunda cabseen namni mubaarikirraa maallaqa qabdanuu kottaa himadhaa jechuun koo Mubarak akka harkan qabne ifadha jechuudha. Miidiyaa irra taa'in jedhe mal karaa keessootiin kottaa'edhaan jiru. Asirratti ol galaa himadhaan jedha. Osuma namni soba ol bahee himate itti deemaa jirra jechuudha. Sii galee osuma namni Mubarak irraa soba maallaqa qabate ol galchaa jirra jechuudha. Kana jechuun Mubarak irraa harka qabuu miti jechuudha. Deebii warra sanaa deebisuun barbaade Kaalidoo koo. Akkam jetta sii deebi'ee? Na deebi'eera mubeegaa fi mubeetti waan tokko itti himee asirraa gabboo adiifamaa wajjin. Oye Kaalidoo laa hin bu'inani waan sitti maa gaaffii keessa laa keessatti waa si ibsan. Gaafii miti koi wansitti mee bu'aa afani. Namni tokko hojii kana hunda keenya hojjetaara miti. Hunda kan keenya hojjetaara. Gaafa namni tokko shamaras haa ta'u dhiiras haa ta'u dhufee himatu ati sa'aatii deebiftus ta'ee waan jiru rakkina jiru Kaalidoo asiin galla jira dhiisi kana naa seeni. Kaalidoo. Na dhageeka. Wallaahi wabillaahi watallaahi jettee jee lama yookaan jee sadi maleettee hin kakatina sirratti. Maaliif tokkoffaa kakaasan irraan gaafatamte lammaffaa nama tokko birriirraa fuutee akkana yoo ta'e malee ho'ettu waan aangoo kan keetti agarsiifatte itti fakkaata jechuudha bicha sanatti. Mirgina bicha sanaa dhiibameera. Ayyee. Dhaggeeffadhugaa. Tole dubbatte miti. Tokkoffaa gaafa anaa fi namni dhufanii na himatan kun dhufanii asitti himatanu himannaan akkaataa qabaa namni wal na agarsiise hin jiru. Guyyaa tokkummaan haga as taa'ee nama meeqa beeksisa hojjetu. Beeksisa tokko ijoollee karaa Mubaarakiin deemaa shi kottaachumaan himadhaa jedheen beeku. Gaayaa. Hin jenne. Tokkodha qabadhaa. Hin jenne wallaahi. Beeksisa guyyaa tokkummaan hiriyaa kooti nan jaalladha ilma biyyaati hin jenne garuu maal naan jedhe. Yoo Mubaarak waa nyaatee bade qe'eedhaan fuusisuu danda'a. Maatiin beekaa jedhe malee. Inumaayyuu yoon hateeyyi duddubbaan eeguu dubbate malee. Dhageessanii beeksisa naa godheen beeku. Kaalidooti beeksanaan godhe nam tokko beeksanaan godhe ofiin beeksisa godhe akkaataa hojii kooti ala beeka ilaa waa lama hin jiru hin nyaata akkanan ta'inaa hattuu miti hin ta'u bainal bayinii taatan jara keenya ragaa funaannadhaati hattuudha jedha akkuma warra ergasii labsamanii labsiin kennameetti tokkummaan waan ani irraa beeku keessaa wallaahi abbaa fedhe sodaatu. Argee fi miti laa. Wallolaa jirra kanaa wallolla. Ittuu dawwaleera viidiyoo ergee arrabsuudhaan jalaa kaasuudhi. Tokkummaan namni ni danda'u iyyuu miidiyaa kanarraa ana. Sakandii dawwalee hello. Makiinaan obaala tokkeennan kottu qastir makiinaa dhaabidi naan jedha. Takkaanaa loogeen beeku tokkummaan rabbitu argaa jechuudha. Takkaanaa loogeen beeku. Lakki arrabsuu qabdaa. Lakki xiqqeessuu qabdaa yookiin immoo farrajuu qabda hattummaatti yoo jedhame immoo ani nan dhufe anama boleettii koo kana siifuu baay'ee na arsiti viizaan turuunii fi rakkoo ila dhaggeeffadha. Warri duraan viizaa na biraa qabdan akka walii galaattan sinitti ma dhaggeeffadha. Biyya kana keessatti dhaggeeffadha ana rabbi gargaara akkuma kana iyyee rabbiin na gargaara. Waan an dubbachuun barbaanneen hadha dubbadha. Tokkummaan immoo fira isaa biyya kana keessa jirutti dawwalee adda baafataa jechuudha. Amma jara keenya nan dhufe biyya kana. Dhaggeeffadhaa waan anaa fi boleettii keenya kana walitti buuseen sinitti himadha. Nan dhufe yeroo dhufe jedhu uummanni hattuu isa udduu jaljeessaa madaa ofirraa qabutu na simate argitanii tokko itti simatame. Kan nama abaaboodhaani. Dhageessanii kan nama abaaboodhaani kan koo billaaf uleedhaan simatame gaafa simatamu. Waa tokko balleessee miti. Waa nama hatee miti. Dhagaa haala. Waa nama hatee miti. Dubaayii keessatti kanan salphifamee akka hattuutti jechuudha. Bismillaa jedhee gaafa nuuf hoteela hin jiru keessatti dhufanii natti marsanii na waraanuudha. Laayivii seenee isin malee maalan qaba. Rabbii gaditti isintu jira. Laayivii seenee jarri biiftuu faashina galatoomanu argiteetti jesiitiin biiftuu fidaa. Simannaa akka sanaan simatame yaada. Ittan boona akka gootaattan kayroo taa'ee hattuu farrajee akka dubartiin hin nyaatamne godhee hattuun immoo wal ga'ee asitti ol ijaaree ulee billaan na simatus waa tokko gochuu hin dandeenye.
An sababii ummataan nama wal dhabe biyya kana keessatti tokko. Mana amboo dhageessanii dhimmi tokko an gadi bahee namatti hin arrabsee jiru. Akkuma tokkummaa kana tokkummaan adda Saudi Arabiyaa taa'ee dubbataa jiru. Utuu dhufee ka yeroo Dubaayin qubate ana caala gatii kafala. An siistaman beeka. Of jajuufi miti siistaman beekaan. Tokkummaan utuu dhufee Dubaay qubate mungkin lubbuun isaa baduu dandeessi. Dhugaan isinitti hima. Akka irraa miti dubbiin gatiitti kafallee kaan dhiifama gaafanne kaan soba jennaan ishii tuqa beennu soba ijoollee sitti mannaan dasaa xilteennaan ayi dhiifama ani hin barre dubartiin naan arge akkuma kana jedhee akka itti jirutti hin jira. Kaampaanii wayii kanan itti nama fidadhu Dubaay itti banadhe waan ragaa qabatamaa Kaalid gadi bu'ee lafarratti dubbatee qulqulleessuu danda'u jechuudha waan kana. Kaampaanii Dubaay itti banadhe akka nuuf hin jechuudha. Ijoollee shamarraniitu maallaqa walitti qabee naa kenne ani hin qabu maallaqa naa kennani. Yeroo akka Madiinaa mana marrabsiitii minaamin jedhamtu kana yeroo akka Madiinaa kana yeroo akka Hanaan ijoollee jijjiiru kan birrii walitti qabanii naa kennan kaampaanii banadhee nama fidoo eegale. Yeroo nama sadii fidee ka'u nama 17 viizaa xalabamee jiru maallaqa kafalamee jiru kan ammoo Kaalidootti ijaaniin agarsiisa. An nama ofin gammachiisu adda gatiin keessa darbee kan dubbataara malee utuu wargasiitiin hin dubbadhu laman kan gammadu dalata. Waan hin dubbachuun barbaanne hin dubbataa jira. Jara kamiif? Jara viizaa duraan na biraa qabuuf jechuudha. Ji'a lama. Ammachumaan viizaa 17 xalabamee jiru kaampaanii koomiti aayidiin kootuu mallattoo gaaffii keessa galee biyya kana keessatti. Deemuu hin danda'uun ture. Biyya kana keessaa bahuu hin danda'uun ture. Waa meeqa keessan galee waa meeqa afaan gaafatame viidiyoon dur yeroo taa'ee foto nama gad deebisee hattuu jedhee ijoolleetti kolfisaa ture hundatu natti dhiyaate wama danu natti dhiyaate kaampaanii kola jalaa qabame wallaahi summa wallaahi amma wana ID kaampaanichaa of harkaa qaba malee kaampaanichatti fayyadamaan jiru. Ijoollee viizaan xalabamee jiru waan ta'e namni hin taane biyya kanatti ijoolleen viizaa xalabeefii jiru bakka biraatti illee xalabuu hin dandeenye. Amma galanni kan rabbii haa ta'u jarra kamaan meeraa salkeemaa ijoolleen natti dhiyaatan haa galatooman wama danuu keessaa na baasan. Nama 17 wajjin na jalaa cufame kaampaaniin achi illee gaayaa bakka biraatti xalabuudhaan hin dandeenye. Overleetanii bahee bakka biraatti bahee jira. Kanatu kana ta'ee jira. Maal naan jedhee na deddeebifnaan yaa ummatoo jedhee imeeraan kana akkasitti yoon baasee itti nasi rakkoo jaraati miti rakkoo kooti miti kun rakkoo jaraati miti ummataaf jechan kana ta'e miti zimmin jedheen nama tokkotti himan ooleen bullee alhamdulillah nama sadi tuun fide dhiisi warreettan laa adaga'u agammadu diinni gammaduu caala warri akka mucaa kana viizaan jalaa ture dhagahuun bareeda. Sana booda kaampaanii sana achumatti dhiiseen isa kan Dubaay birrii meeqatti baase birrii miiliyoona meeqa Itoophiyaatti baase dhiiseen kan biraa bane deeme. Eessatti Shaarjaatti lammaffaa jechuudha. Nama sadiituu itti fidadheen namni nama 50 nama 40 meeqa fidatanii nama sadiituu itti fidadheen cufamnaan dhiisee kan biraa banadhe. Dhageessanii kan biraa sanaananii hojjetaa gidduudhaan kaampaanii sanaa fi isa kana abbaa wal agarsiis akkatti wal agarsiisame hin beeku siistamni waan ta'e alhamdulillah dhiyeenyuma kanaan malee torban lama hin geenye naa baname. Ta'us garuu hojjetaan jira fidaan jira arrabbiin ilma namaa miidhuufis hin deemu sharrii namatti hin hojjetu. Rabbiin ilmoo koo nan jiraachisin ilmoo kooti abbaan an godhin birrii nama tokko nyaadhu sini gadi birrii nama tokko nyaadhu. Birrii nama tokko hin nyaadhu himeera hundattuu immoo keessaan deeme obsanaa godhaa jedhe. Garuu erga obboleettiin keenya siifuun viizaa alatti ajabadha siifuun viizaa alatti kennatteetti. Erga siin natti kennatte nama hadda birrii natti kaffalate hadda galchee fi overleetanii naa dhufee harrume jechuudha. Yookiin sanyoo yookiin torban dhufu keessa viizaan bahee fi naan dhufu jira. Sirreeffadheera jechuudha. Isin galee kan jara kana nama 17 guutuu dirhama 3,300 yookiin birrii kafale sana dhiisee bakka biraatti mootuma naa eeyyamame galchuun naa eeyyamame kan jara. Namni biraallee fiduu hin danda'u bara. Namni biraallee utuu fidaa jara kana jedheetti kenne fiduu hin danda'u. Maaliif? Qabamee jira siistannii ana wajjiniin
gatina filataniif hin kassaran. Ammas warri ajjalee hojii irratti akka jarra. Warri na amantanii anatti warri kennatan wallaahi obsa qabaadha isiniin fida isiniin kiisas rakkoon irra geesse kana dubbachuu hin barbaadun ture. Isinii galee hin barbaadun ture. Ana har'a ijoolleen dawwalanii nama akka nu fiddetti nama nu fidi jedhan ijoollee an isin dhiisaati warra haaraa dhufe kara kootiin dhufuu dhiisaati warra hin fideyyuu keessummeessuu hin dandeenye mubaarak akka nu fiddetti ijoollee nu fidi jedhanii dawwal yoo jettan dawwalee isin dhageessa kutaa maal irraa barbaaddu hadhaadha mana rifeensaa kaalidoon ture nama meeqa natti dawwalaa ture isiniif dawwalan jedheen akka fakkeenyaattan isinii fida akka fakkeenyaatti jechuudha fakkeenyuma gochuudha akka fakkeenyaatti jechuudha. Isa jalaa kaasuu deddeebinaa mijattadu angaggamanti naa ho'iin qabuwan carraan koo lafa jiraatta nama naan kaali daga ta'e na beeka waliin isu aadanuu jaarsummaa su waan madhee namaa wal lollee kaalidoo kottu jedhees waa'ee dhibba birrii kanaa irratti of dubbachiifadhee waan naan jedhe qaba walumaa galatti ijoolleen ji'a lamaas birreetti kennattanii turtan tokko dhufuu hin dandeessanu hin dhuftanus maaliif duraan hin beekuun ture nama jedhee nu tuqe ijoollee durbaatuun sobdillee hin jenne anata madanii qaban anatti waan hojjetu obboleessoo imbaasii Itoophiyaa kun ajjira miti waraabaa keessaa imbaasiitti an imbaasii Itoophiyaatti waamamee qoratame torban laman biyya kana qubadhetti himadheen himanni maa inni maqaa nu balleessaa ture qubachuun qabu biyya kana keessaa akkuma namni iyyettanii iyya kana imbaasiitti hattuu oomishamaa jiramoo akkamitti hattuu wal ijaaree dhufee mucaan kun maqaa nu balleessa mee warra akkana jedhe keessa tokko naa bidaati walillahi bii teenya fuuldura keessanitti allafaa kaasee tuqee fi ijoolleen shamarranii himattee ilaallaan jedhe obboleessoo viidiyoo lafa rukutanii birrii barbaadaa jiru viidiyoon ittiin arrabse ittiin biyya kana keessaa na balleessuudha kissii meeqan keessummeessan lamaan ni nyaa'u walumaa galatti obbolaa koo warri karaa kootiin dhufaa jirtan warri birrii kennattan birrii keessan hin nyaadhu hin nyaannes nyaadhee soof hin barsiifne waan namaa amma danda'ame daaraa koo dibadhee duraanis yoo ta'e daaraa koo dibadhee barbarree koo ofii dhugee shaampoo koo dhugeen si galee waan meeqa godhee jireenya koo uffataa ture malee taa'ee birrii namaa nyaadhe miti yeroo meeqa dhufamee birrii keenya nyaateen hadha hin jammarreen hadha hojii jammareen maa isinii cidha inaaftonni keessattuu immoo warri Dubaay keessa teessanii ofii keessanii akka dhiiraatti gadi baatanii tuquu hin dandeenye ijoollee bakka biraa jiranu dawwali kaayattan miti oyyee keessaa tokko isinii dawwala akka fakkeenyaatti jechuudha. Mooditarri maammee Oroonaa galchaa sagalee koo dhageessanii maammee Oroonii torkiina dide seenaa galcha. Yaa isa salaamu alaikum. Inni dawwala muslimaa. Namni na hubatu nama inaaffaa qabnee fi nama na jaallatu. Ani nama na jaallatu danuu qaba miidiyaa kanarraa. Haloo. Oye mube. Jirta. Dagame. Alhamdulillah. Jirra mucaawi si dabarsane. Maalaqni dabaleera inta aafi ittiin akkan sibiiratti hin fidu. Akkan sibiiratti hin fidu maalaqni dabaleera deebi'ee immoo yeroonis immoo akka yeroo gabaabaa keessa miti. Ji'a tokko booddeedha kan inni dhufu. Inta aafi. Birri meeqa ta'e? Birrii sittanii ma waatsaappiidhaan. Waasappii yanna. Kanaan jirta moo ittiin dhufte Itoophiyaadha? Isumaan jira. Ayyee waatsaappii si dubbisa walii haasofna. Akkuma ati dhuftetti dhufa akkuma ati hojii galtetti galfama ishee.